dhugumaan dubbachuuf lolli cimaan lolli hamaan ijoollee yuutuubaroota Yemen irratti ka'aa jira. Inni ka'aa jiru maali? Lolli banamee jira. Lola baname kana Rabbiin haa qabbaneessu. Hanaanii fi Ayyuun akkasuma Ariif irratti wal qabanii jira. Haala bareeda wal qabanii jiranii. Hanaan wantoonni kilmaa afaan isii keessaa ba'u waa fokkataadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu naga keessanii fayyaa keessanii isiniin jechaa jira. Galata Rabbii alhamdulillah Rabbiin galanne haa ga'u isiniin jechaa. Har'a wantoonni taateen ta'aa jiru. Namoonni YouTube keenya kana like godha, share godha, subscribe godha, yaa ummata qashti. Wallahi waan addaati. Waan addaani dhaga'ee isinii himuuf deemu. Namni keenya otoo waan hubatinis wayitti lixaa otoo nama tokko beekinis itti dhaqee jaartii obbolee abbaa manaa kiyyaatti fuudhee Somaalirraa dhuftee, Suudirraa dhuftee, biyyarraa dhuftee jedhee shiru. Kun eenyuun Ayyuun gocha akkanaa gochuu kee jiratti sirrii akka hin ta'in irratti beeki. Dursaa abbaa manaa kee qorattee gatteessiftee gaafattee kaatee booda isii sanii walitti fidda jechuudha. Hanaan immoo tuyyuu haasaa isii keessatti haasaa addaattu bayaa jira. Ammallee ijoolleen Arafee fa'aa sababa haati mana isaa dubartii dhiira biraatti heerumteen lola cimaatu gidduu isaaniitti uumame jechuudha. Haati mana killillee akkasuma dubbii fittee jirti. Ajaa'iba! Teena ilaaluudha kamoo irraa haa dubbannu laata? Yaa jarana! Ani barii yeroo itti taa'u kana oduu gatta'amee jedhee kitaaba waa'een ilma namaa dalagu kuni barreeffamee waan isin dhibu daftara isa kana argitu miti barreeffamee maaliif barreeffamnee dhumne waa'een ilma namaa barreeffamee dhumu haasamellee dhumu abadan. Daftarri kun yoo akkatti ilaaltan qullaadha. Uma tokko hin qabu. Gaafa irratti barreessinee waa keenyamu daftarri kun waa qabee kaaya. Abadan gadi hin dhiisu. Maaliif kana jedhe beektu? Wantoonni ijoollee yeroo ammaa hojjetaa jiran walirratti dalagaa jiran akka nama daftara irratti barreessite viidiyoo waraabamee taa'uu fi namni qalama daftara irratti kana daftara kanaan barreesse qalama kanaan namni barreesse abadan hin badu. Isin hin galee hanga himataa inni jechuudha. Viidiyoon namni waraabee walirratti hojjetu, viidiyoon namni gocha bataa walirratti hojjetullee akkasumatti ta'a. Wanta daleedan keessatti yeroo ammaa kana keessatti wallahi billahi waan ajaa'iba jechuudha. Yuutubara guddaa mucaa jaalatamaa, mucaa namni hundi jaalatu, mucaa Oromoo Amaaran jaalattu yoo beektan Jamaal Huseen irratti taateetu addaatu ka'e. Bara kana keessa sheexaanatu jira. Sheexaanii jaalti walitti kaasa. Wanni kana maaliif kaasee isinitti fakkaate? Ilmi namaa kun yeroo ammaa kana wal fixaa jira. Keeriin hin dubbatamu, keeriin hin haasamu bakka ga'etti akkasuma jedhe. Mi obboleen kennuti. Utuu wal arrabsuun taane maqaa koomantiin yoo dhuftan nama arrabsin, nama dhamatina. TikTok irratti nama keenyatu wal lola. Sheekonni gabbaatee waan dubbatu dhabdee ilaa sheekonni jechuudha. Nama arrabsuu eegalte subhanallah bara akkamii akka jiru. Dargaggeessi waan nyaatu eegale. Jaartii fixu lafumarraa duguuge. Mee ishee garuu akka mee isin dursaa nama arrabsuun duratti mee isin gaduma taa'atumaan akkasumatti taasifaa. Ilmi namaa kun lafa kanarratti jibbaa malee waa takka hin jira. Isin ajaa'ibaa bara. Jibbamu. Namni wal jibbuu, wal hiikuu, wal fuudhuu, wal gadhiisuu. Amma Ayyuun abbaa mana isaatiin otoo mari'atiin kaatee ni haadha mana isaa jettee dubartii biraa bira dhaytee namni waa sitti godha jedhee gorsi. Abbaa mana isiisan akka tokko naan galatee mali. Nama bira hin dhaqina. Namni tokko sitti gorsi waa si dhugaasuu danda'a, waa si nyaachisuu danda'a. Hin beekamu. Nama amanii. Lafa kana irratti nama amanii. Lafa kana irratti eebaluu kiyyan jedhe. Lafa kanatti kana hin jiru waan akkasii. Ni galee kanaaf waan isiniin jechuu barbaadu obboleen kiyya. Hordoftoota kabajamtoota kiyya. Waan tokko otoo hin dubbatti otoo haasaa sanadaan hin baafatiin dura itti seenina, ittiin deemina, hin jedhina. Namallee waan jedhina. Wallaahi humaa miti. Addunyaan tana irmaatarra. Otoo waa takka hin godhatin addunyaa tana irmaatarra jechuudha. Otoo duniyaa tana jala laalu irraa tarra.
أستاذ إني أستاذ سفيان إسان رايا وجيرو هندما إسان سن فيديو إساني تيشيرتي جتشتو تيشيرتي جتشتو جلتو درتنا تيشيرتي دبدو درتنا تيشيرتي شامسي جتشتو شامسي جلتو درتني magaalaa kana keessa hin deemina. Shaamisii jallattuu diratanii nutti dhufina. Shaamisii turootuu diratanii nutti dhufina. Kana maaltu fide? Okay, as kottaa kana maaltu fide? Maaliif jedhan? Sheekoon ustaansa sun maaliif akkas jedhe beektu? Hanga jirtu dhiqadhu, hanga jirtu dibadhu, hanga jirtu duniyaa teetitti fayyadame. Duniyaatti fayyadame. Ittiin bashannan, ittiin jiraadhu. Hama namaatirraa fagaadhu, gaafa hama namaatirraa fagaatte bifa godhatta. Gaafa nama arrabsuu dhiifte bifa godhatta. Gaafa of qilleensa of naquu dhiifte bifa godhatta. Taqqabdu miicattee yoo dhabdellee miicattee akkuma isaan jedhan san. Ustaanni sun maal jedhanii mana bitatina makiinaa bitaa itti raahataa ittiin jiraadha. Isin galee jiruu kee keessatti gammadii jiraadhu. Hojii kee duratti gammadii jiraadhu. Shittoo kee dibadhu. Maaliif jedhan kana beektu? Nuti amma kana gochuu dhiifnee jechuudha. Wallaahi TikTok irratti nama arrabsina, YouTube irratti nama arrabsina. Wal fixuu wal bakka jirummaa addunyaatu nama jibbisiisaa jirti. Walaa obboleeyyi ni qaqqabalaana. Amma ishee gaaffii tokko sin gaafadha. Ijoolleen hedduun namoota na arrabsantu jira. Namoota na arrabsantu jira mataa keessaniin jechuudha. Ishee atama obboleettii ta'an arrabsite sun. Arrabuma kana keessa wanta itti faayidaa qabu. Utuu hanga viidiyoo keessan irraa talaalutti galatu ulfaadhu laayikii godhu kuumantii bareedaa bareessite akkasuma bakka jabina humna namaaf taata. Keessi kee gaafa waan gaarii namaaf barreessitu si gammada obboleettiiti. Keessi kee gaafa jechi kilmaa tanarraa afaan fuutee jawaaba bareeda namaan jette si gammada. Yoo du'aa namaa goote keessi keetu si gammadaa beekatti. Maaliif gammachuudhaan nama saniif barreessita waan ta'eef. Jibbilli nama san garuu kilmaa kee kanarra gaarii akka buutti ilaali. Gaarii akka buutti dubbadhu bakka. Marga qaba. Maaliif wal wanyana? Maaliif wanyoon argamte? Uummanni koomantii babbareedaa koomantii ijoo uummanni cima barja uummata biyya Faranjii qofa. Biyya Arabaa qofa. Ijoolleen keenya yoo namni waa balleesse adduma ka'anii koomantii badaa irratti barreessanii ilma namaa kana mirgodhanii sammuu hiikan. Ijoollee sammuu hiikkata jechuudha. Miti akkasitti yaade harka kee kanatu waa dhibba sitti fide. Harka kee kan waa dhibba sitti fidu kana abatan irraa deebi'uu qabdu. Gaarii barreessi keessa keettu qabbanaa. Gaarii dubbadhu keessa keettu qabbanaa. Nama gorsi keessa keettu qabbanaa. Rakkataa rakkoo baasii osirraa qabaattee keessa keettu qabbanaa. Sadaqaa abbaa faadha kee jiraatan rabbiin umrii si haa dheeressu. Warra hin jirreef immoo sadaqaa godhi keessa keettu qabbanaa. Wallaahi yoo birrii takka waa isinii hima jechuudha. Maaliif dhiyoo kana jechuudha. Wallaahi mucattiin suni ijoollee Itoophiyaati. Namichuma kana duukaa galgalarra akkas ijoollee fuunee akkas naannomarra jechuudha. Warruma bira dalagu kana namittiin otoo jiraatte hin godhu ture. Mucattiin meeshaa bittee qarshii 20 hanqatteef jechuudha. Ofii isiitee meeshaa biteetti na fakkaata. Mucattiin saba biraati garuu Itoophiyaa hanqatteef. Erga seenaa mucattiin sun odoo waa bitataa jiru walitti haasofnee argina michuun jechuudha. Gizee bootaa birrii kafallaa mucattiidha birrii 20 hanqatte. Waan taatu wallaalte meeshaa san immoo hin barbaadde waan ta'eef akkanumatti ilaale namichuun anaa mucattiin sun walitti haasofnaan argee ergasii gizee meeshaan hanqate keessatti namichuun mucattii akkanumatti ilaale. Nutillee meeshaa keenya finnee birrii kafaluuf dhaabbannaa isillee isiitu dura xumurame. Ergasii namichi isi malaale mucatti malaale rakkatte deebisuuf immoo qalbii waan san feetee jechuudha. Achumaan birri isiisan jechuudha. Deebisii jedhee namicha birri isii deebisii fi walumaa galatti hasabii kiyyaa walirratti kafala jedhee kaardii ittiin akkas baafatan hin jira kafalan mallaqa kafalan hin jiramte birri isiisaniin deebisee kaardii isaa sanii mallaqa san guutuu meeshaa san guutuu irraa kafala jechuudha. Namichi yeroo sammaan sammaan godhuun isa keessa isaatti gammada. Maali mucattii san rakkatteera garuu isheen qata qarshii 20 qofa. Birri rayyaala 20 qofa. Garuu inni guutuu san maaliif irraa kafalee akkatti ilaalee arge. Keessa isaatu gammada. Rabbiin hagasuma isa hasaba. Maaliif keerii dalage waan ta'eef ilaa waan akkanaa dalaga.
Isin jechuu barbaada hordoftoota kabajamtoota keessiyya jiruu kamuu keerii haa dalagannu, keerii haa facaafannu. Isin jechuu barbaada assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jedha amma viidiyoo biraatti walitti deemnuti. Bye bye.